Kalas yeroo hasoftee dhufte ergadhu ishii deemeen taphadha akkasitti. Jirtaa akkam habibi. Naga siif qaba dhugaa rabbi. Atitti ni gala. Habiibii Habiibii itti bar Habiibii. Abbaa ijoollee koo torban gara fuula duraa. Simboo qabeessa namaa. Kabajamaa namaa, kabajaa namaa. Si inni ija jala. Ijji koo si ilaale kun dhiira biraa yeroo argu dhiirri biraa suma natti fakkaata. Fooliin biraa natti hin tolu. Yoon si bira taa'e akka shittoo Faransaay waggaa tokkon urgaa'a. Qorataa koo. Inni Ingiliffaa sun maal jedha? As jala gajjallaatti maaltu barreeffama? I love you. Ah, okay, I love you. Ingiliffa baay'ee hin baranne, sorry. As jalatti. Me too. Ana keessa dubbisaattaa? Fuula amma natti mul'ate hin dubbisaara bar fuula keerraa dheeraadha garuu gabaabsee hin dubbise. Ishi. Fuula koo irraa maaltu dubbifama? Ati koo fuulli koo hin dubbanne dubbatta bara yoo barbaaddes. Abbaa isin dubbifni akkana na waan naa dhufe malee waan naan dhufe naan dhufe hin jedhu ani. Okay, narraa dubbisi. Situuyyuu an si gaafannaani bareeddu koo, thank you. Sirraa waan kana kana natti dubbataa jira situ jee bar. Fuula koo irraa waan dubbisuu hin beektu jechuudha. Sa'aatii naa dhufe hima malee ana amma waan naan dhufne naa dhufe hin jiru. Waan narra jiru dubbisi kaa. Waan argaa jirtu. Ijaan akka na xaqqaste waan sirraa argaa. Areeda sirraa argaa jira. Garagaluu khalaas. Kana bar rakkoon. Isin ikkoo mana barumsa jaalalaa seentanii hin baranne, qubee mana barumsa jaalalaatti baratani qubicha hin baranne isin. Qubee Mucattiin keenya osoo hin ga'iin haadha ijoollee torbaati jettee yaamtaa siin jedhan. Ati qoy ijoollee torba ijoollee jaha kana dhiistu haasaa kee keessa. Haadha ilmaan koo torban gara fuula duraan jedheen. Hayi. Jecha kana dhiistu siin jedhee bara jechuma tokko waggaa guutuu naatiin kalaas kat godhii bira darbi siin jedhee gadi sitti hin turre. Ja'a ture bara. Waggaa waggaadhaan waggaa kana ja'a ture bara waggaa tokko tokko hin dabale, amma waggaa dhufu saddeet ta'a. Abbaa ta'e tokkoon deenya agamii torbaan geessi ati. Laa uzurriu siisu kan gara fuula duraan jedhaa jira bar. Jechootuma an jibbu yoo inni haasa'u itti nan gubu. Hayyee. Qoy qoy, ijoollee liqeeffachuuf immoo da'uun beetu. Abbaa ta'e maal liqeeffadha guyyaa ati ka torba jaha jettee murteessitu rabbii yookaan achi ol murteessee jira bar. Walumaa gala dubbiin koo siin taane, jechi koo siin taane jechuudha. Abbaa manaaf haadha manaa jedha Saliim. Salimii qashtii jirtaa? Jechi kan keenaa ta'uu dhabuu isaa ihoon waan rabbi murteessu ati tokkocharra dhaabbachuu danda'a. Shan gochuu danda'a, 10 gochuu danda'a. Waan rabbi keessa hin galu. Qoy, du'aa hin kadha. Yaa Rabbi, intala kana utuun harkasii qabadhe mana soddaan naqin nan ajjeese. Aamin jedhi. Maal jette? Isa ollaan na biraa aamin jedhu ati asii hin dhageenye sagalee koo amma. Irra deebimee asii koomentii dubbisaan ture, koomentii nuuf maashaallah jedhaniira wayii. Jedhi. Waan an amma jedhe isii jalatti barreessaa. Isiin as teessee nan dhageenye isii warri koomentii waan an amma du'aa an amma kadhe ka'e isii jalatti barreessaa. Yaa Rabbii, osoo ani intala kana qabadhee warra soddaan dhaqin nan ajjeesni jette. Yeroo sadi aamin jette, sila tokko ture waan irra deebitee Tursiifteef aamiin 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 jedhi yeroo sadii. Aamiin. Aamiin. Nagaan Aamiin. bulii. Nagaan bulii. Hai. Ati maa fiidda qoy? Ati maa fiidda qoy? Dhugaa dubbachuuf akka hin taanetti deemaa jirta. Qoy uummanni natti ergaa haaraa geemii callisii bakka geemii geemii jalaa qabii taate. Ati maa fiidda qoy? Waa wayii waan jedhu maa fiidda qoy? Argitee isaan fiiguun argita miti garuu wanta hin jedhu immoo amiin hin jettu. Fayyoon deeme kun yabar garuu Jedhu. waan ani itti yaa ilal an amma deeme nama deebi'e miti waan an torbee duratti yaa ittiin jechuu jedhu kana waa ilmaanii kana keessattuu ilmaan ja'an jedhe miti waggaa afuriin itti yaade isatti didde kana jechuudha waan an waggaa afur fayyaatti yaade didde garuu amma deemu nan amma hin deebi'e. Abbaa ta'e waan keessa haasan illee ati gubbumarra haasoftaa? Amiin hin jettu ati amma. Ati maaluma gochuu asirra waa asumarra waa harkuma kana ol saqqal jechuu kana maaluma baay'is ta'e gara. Harka ol saqqal hin jenne an amiin jedhin jedhe bas. Guyyaa illee halkan guyyaa jumaati beektaa? Kottu gara Amiin jedhi keessaatiin kakana. gara keessaatiin kadhannaa kottu asirratti hin kadhatin. Yalla tokko lama bay bay yaallu. Tokko Xiqqoo illee maadha kaa maal amma seenee bar. Boruun seenu waan ta'eef. Boruun seenu allee bee. Boru sagantaa qabnan beektaami? Ammas moo Wallaahi boru sagantaa qabna. Sagantaan Nasrii koo boru bar. Maa post gochuu fi didde. Saa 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 ee kan Nasrii dhugaa dubbachuu fi anuu na hawwisiise utuu nachi jiraadhe dhaqee nama guddaa nama baay'ee jaalladhu Nasrii nama miidiyaa kanarra gubbaarra jiran irraa Gara reedii tokkoon anaa obboleessaa. Gara tokkoon an keedhi bas soddaa keedhi gabaabsi gaa soddaa keedhi gabaabsi isa waan ibsuun hin qabdu dhugaa dubbachuuf. Soddaa keedhi gabaabsi gaa. Boru sagantaa soddaa keetiiti. Sii cabee amma. Yaa salaam qoy qoy qoysti dhugaa onneen na qabbanaa'e qoy yoo maal Bismillahirrahmanirrahim. Onnee na qabbaneessite bar das na jedha. Jechi kun si qabbaneesse moo si gube amma? Bilaafiyaa. Jechi ammaa kun onnee si gube moo onnee si qabbaneesse? Maafan bishaan itti dhuge beektaa? Iwaa onneen si gubatteef kaa. No, Daftee no, si no, no, gubattee no. daftee Akka dhugee bar. akka akka qabbana qabbanaan suni maal jedhama? Bada qorataa. Digaafi moo maal jedhama? Waa biratti akka argatu. Dhakaanuu Yoo lamaan bareeda. gubatanii Astaghfirullah al-azim. Yoo gubatanii barri yoo dheebotanii gubatanii jedhanii kan waa dhugan. Amma jechi suntu si gube jecha. No, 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 no. Yoo nyaata nyaattee kaate bishaan dhugda bar. Nyaanni sun sitta tolu nyaata nyaachuun siluma sitta toludha. Osoo bishaan ilaalaal. Osoo Ammas bishaanumaa dhugaa jiraattee osoo bishaanumaa dhugaa jiraattee dubbii si qabbaneessu wayii argite bishaan lafa keetta. Ati immoo fiiddee bishaan dhugde ofii dubbiin na qabbaneesse jetta. Gochi keetiif jechi kan kee walii faalla. Akkam si goonamee? Waa wayis gaafadhu. Gaafadhu waan feete. Oh, si biran jiran si sorry. Sorry. Okay. Wajjin deemnaa bor? Network si qabe si haaraa barata akkas kanaa. No, si biran jiran si bar. Dhiifama. Aboo akkuma godhee uume rabbi kun dhugaa dubbatu. Akkuma godhee si uume warri koomentii jala jirtan baay'ee ilaalinaa maalish. Dhugaa dubbachuuf baay'ee ilaalinaa. Maashaallah ittaan malee hin baate hin ba'ina. Callisanii Ati waan. ilaaluu bar ilaaluun dhiisanii baay'isanii ilaalanii yeroo sana. Ati callisee akkasiin jedhin al tokko akka aaruu wayii ta'e akka namni baay'ee si ilaalle. Yeroo ati koo akkana bareeddee seeqattee as baatu fa'i uummanni yoo si wajjin seeqata bar. Si wajjin seeqata ija keessa ilaale. Wallaahi na baaramtu baay'ee ilaalina. Wayii. Let's go, welcome. Qorataa. Wayii. Boruu cidha obboleessa kiyyaa deemaa. Abshir. Dhaqee. Tokkoffaa. Argitanii amma sirroofte laal. Na gaafattu malee hin deemtu amma. Yaa ilaa akkasii natti toltu yeroo akkasii. Wayiif siin jedhe bar. Amma uffata laalladhee lafa kaadheera. Abaa. Ilaal, uffatan uffadhu malee hin uffattu bor. Waan an uffadhe malee hin uffattu. Nee bar. Ati maal uffatte bor? Nan gaafatiin kana sitti hima waan ati uffattu. Dhageeffadhu. Family kiyya waliin naa filatte. Abaa. Abaa gurraacha, abaa daalacha. Abaayaa gurraacha. Jala. Fistaana yookaan qamisii, fistaana beektaa, qamisii Abaayaa gurraacha. shape. Yoo danda'ame jaaba hidhadhuu dhaqi. Wallahi dasna jedha. Akka namni si ilaalu hin fedhu achitti. Wallahi. Namnummaan akkana rabbii fidhadha moo akkuma namni dallaalee fidhadha nama godhu kan. Dhugaa dubbachuuf ijji kee kun, ilaa, ijji kee kana keessa laallaanuu gahaadha. Dhugaa dubbachuuf ijji lafan argituuf malee kuwan silaa ijuma kee kana akkatiin ilaalle wayi. Akka namni isin ilaalle wayi. Ilaa, manansarii gurraacha ija kee agartuu keessoo hin mul'ifne waa'ee sitti godhadhuuti. Ani naaffaan qabatee. Manaasiriin baay'isawee naaf. Hey! ውድ ባለቤቴ በይ። Baay'isawee jecha abbaatee jedhu san brother oota kiyyaa waan jedhuuf baay'ee jaalladha. Abbaatee jedhamu baay'ee. No, no, hin jedhamu bar. An baay'ee jaalladha kaa jechicha san. Wayinee lakkaa kunooti. Manaasiriin kuni በጣም itti gatii isaa qaaliidha. Ajajaan kan bitadhee jiru, dhugaa dubbachuuf, yeroo baay'ee light waan fayyadamuuf manaatsirii kana. Lafa kaayettee hin deemin jedhaan, waan namni bakka ofuma dabaree lafa kaayee deeme malee. Rifeensa kee xiqqoo si, rifeensa kee dhiifamaa wajjin sirreessi. Ayyoo. Manaatsirii kana jechuudha. Isheen tun ajajaan kan. Kun hin ta'u dhugaa dubbachuuf. Yookaan isii lafanna. Manaasiriin qoy si hin fidaa, qoy hin filtaash. Wayi rakkadhee, wayi rakkadhee. Akka namni ija kee keessa hin argine arguun fedhaan dhugaa dubbachuuf. Abaayaa uffattaa. Ganaa jaamaa Abaayaa gootee na oolu. Miila keetti kaalsii godhattaa. Maashaallah. Abaayaa harkoo dheeraa uffattaa. Harka keetti maal jedhama? Wanti jedhamti hin beeku kan abaayaa maal akka jedhamu. Wanti harkaa godhatta. Wai, kun wanta morchi jira achi eenyu isa fuudha harka laas kanumatti mul'isa qoy. Okay. Inni kun ta'a. La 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 la. Okay. Kan ijji ilaal, kan ijji kee keessaa gurraacha isti isti. Aywa, hin ta'a kun. Funyaanoo hin jiru, yaa Rabbi, akkamitti uffatama kun? Funyaan karaa biraa qabu. Ol deebisi, ol deebisi. Ebe isa ammaa ol deebisi. Abbaa ta'e kun duraa funyaan hin jiru, kun funyaan na jalaa dhossaa qoy. Dubbachuuf as Funyaan na dhufe jalaa bara. As dhufe bar. Fashion iidhaan beektu sila akka jaarsa wanti na godhin kaa kun fashion iidhaa baay'ee. እቺ ና እቺ በጣም bareeddu sun. Naa ta'eera kun. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, yaa. Maal? Ishee tan. Oh my God. Naa ta'eera, sammaa uffatte. Kanammaan kanneen baay'ee muudii qofaa fi kan kaawwatamu. No, no, no. Manatsiriin naaf ajajameeru manatsirii kanaadha. Suni dhugaa dubbachuufi jalqaba budaatu achi keessa baay'atti sii galee. Manatsirii tana malee hin kaawwadhu baay'ee. Baxaam manatsirii jaaladhus manatsirii ajajaanis yeroo baay'ee wanti hin godhadhu. Isii tana. Namni ishee onneen kee ajjabamaadha waan ta'eef no problem akkuma qabu. Onneen kee ajjabamaadha. Bakka tana lafa tana baay'ee lamuu lafaayyuu hin kaa'u sababni isaa hilaayitiidhaaf kan isiin wanti taatee jirtu. Anoo gaafa guyyaa 23 kan maaliin uffadha? Guyyaa 23tti sargee jira miinzeen taasan salaa. Dhuguma bar. Ta waliin miizee taatu san suuraa kaasi naa ergi. Suuraa ishee naa ergi. Qoistii suuraan siyaas jira iyyuu miti riqween allaala. Wallahi dheertuu wayiiti jechuun amma koo wayiiti. Wal bira qabanii nu ilaalanii achumaan bakka wal biraa siin bareeddu dhaabaan amma waliiti naamin jedhe kan jedhanuudhaaf nu godhatan. Qoistii. Guruppii keessa seenaa raaqoo dhuguma dubbii. Wayii. Sila baay'ee ilaalle yureefin ilaalaa jira malee. Ilaalaa lolii as ergi kan maal gochuu ilaalaa olaatti akkuma si eegaara silkii kaanii maal gochuu jetti qaltee ilaalaa olaatti. Qoy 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 istii zuumiin godha. Hayyee gizee zuum gootee kaatee deebiin ergi. Zuumiin godhee afaan guuttatee. Hin baate. Hin baate. Wallahi waa tokko iyyuu hin jiru. Wallahi waa tokko ilaalaa hin jiru. Wallahi waa tokko ilaalaa hin jiru. Qoy. Awwalee ati biqiltuu jabeessii qabee ennaan gadhiifte miti. Soddaa taanaa ennaan didde bar. Zuum gootee kaatee Ngoone nan gubeeyyu xiqqatamu. Ergi ergi hin gubne ergi. Nan gube dhuga. Ergi hin gubne. Qorataa ana sobuuf hin yaalin. Messengerarra si eegaa bara. Dubbachuuf ammaa suuraa dhaabii siin qabu gabaabduu sii malee. Ergi gabaabduu taate dheertuu taate ani si jammar qumatti si odon ta'in fuula isii arguun barbaada.